Jechuun suuraa waa'ee halkanii dubbatu. Bismillaahi rahmaani rahiim jenneeti eegalla. Walleeylii halkaniin kakadhe, idaa yaghshaa je, yeroo dukkane jechuudha. Dhuga kashiyaanni silaa maali? Hagooguu jechuudha. Dukkanti suni ifa waan hagoogduuf, waa hunda waan dhoysituuf kanaan moggaase Rabbiini. Idaa yaghshaa jechuun yeroo inni dukkane. Wannahaari jechuun guyyaan kakadhe, idaa tajallaa jechuun yeroo ife jeemma guyyaan. Dhuguma dukkantee halkan turte sun amma gaa ni kaati. Tajallii jechuun hagooggiin duraan jirtu sun ka'uu jechuudha. Wamaa khalaqa zakara wal unsaa, dhiiraa fi dubartoota uumuu saniinis kakadhe jechuudha. Maa masdariyyaa goone gaamma. Wa khalqi zakarii wal unsaa jechuun dhiiraa fi dubartoota uumuu saniinis kakadhe jeemma. Kun immoo waan lubbuu qabu hunda wal ga'e gaayi abaluu fi abaluu jettee dambaasin amma. Yookiin wamaa khalaqa maata namaana allazii haa goonu kareefuutti, waman khalaqa isa uume saniinis kakadhe, azzakara dhiiraa fi wal unsaa jechuun dubartii isa uume saniin isa jetta malee, gaafa Rabbi taate immoo naman jennu immoo Rabbii namaa miti. Inna sa'yakum jechuun hojiin teeysan jeemmalaa deebisaan kakuu kana wani Rabbiin kakateef waan kanaaf kakate. Inna sa'yakum hojiin teeysan, lashattaa jechuun adda adda je, wal dhaba jechuun, la mukhtalifun jechuma garagara wal dhaba. Meekamitti fa'ammaa man aaxaa jee, kun wal dhabuu hime barmeeninu. Fa'ammaa man aaxaa jechuun ammoo namni kennate qabeenya isaarraa. Wattaqaa jechuun ka Rabbi sodaate yeroo kennatu tana. Wasaddaqaan ka dhugoomsee, bilhusnaa jechuun jannata bareedaa san, galata bareedaa waan kanarratti hirkatu jechuu. Bakka galanni sun booddeen isaa maali? Jannata husnaa kana jannata jennee fassaruu dandeenya jaan. Wasaddaqa ka dhugoomsee, bilhusnaa jannata bareedaa, fasanuyassiruu jechuun nuti nama kana ni qopheessina, lil yusraa jechuun hujii jannataa laaftuu saniif qopheessina. Fasanuyassiruu isa laaffifna, lil yusraa jechuun dalagaa jannataa laaftuu saniif isa laaffifna, shari'aa bareedduu saniif. Yaa waammaa man bakila jechuun ammoo namni qorqode, namni dhoorkatee jennemma. Bakilaan faalla aaxaa sanigaa, namni dhoorkatee qabeenya isaarraa kennuu didee, haqa keessa jiru san zakaan kennu, firan gargaaruu, miskiinan gargaaruu. Wastaqnaa jechuun ka duroomen maasiisi amantii isliminnaa tanarraa duroomen barbaadu inuma. Wastaqnaa jechuun namni duroome jannatarraa. Wakazzaba jechuun ka kijibsiise, bilhusnaa jechuun jannata bareedaa san ka kijibsiise yookiin galata bareedaa Rabbiin waan kanarratti isaa kennu san ka kijibsiise. Fasanuyassiruu nuti isa qopheessina, lil'usraa je, hujii azaabaa jabduu saniif jechuudha. Hujiin azaabaa jabdu dhuguma maali? Bakka isiin itti nama ooftuutu hamtuudha. Isummaanuu isteetti hamtuu fudhatte jechuudha. Bakka namni kun yeroo hunda cinqameetuma hojjeta. Hujiin ta azaabaa taanaan keessi isaa kun tasgabbummaan qabu jechuu bargaa. Lil'usraan janna azaaba hamtuu san jechuu, azaaba jabduu jettee fasaruu dandeessa. Wamaa yuqni anhu isarraan deebisu, maaluu jechuun horiin isaa, qabeenyi isaa sun, idaa taraddaa je, yeroo inni azaabatti darbamu san. Taraddii jechuun amma gubbaarraa gara gadiitti gad darbamuu jechuu, yookaan yoo idaa taraddaa jechuun idaa halaka, yeroo inni halaakamu, yeroo inni dhabamu jiru san waa takka horiin isaa isaaf hin godhu. Inna aleynaa jechuun nurratti, lalhudaa jechuun karaa qaceelloo adda baasuun jeemma. Rabbiin hudaa qofaa miti. Inna aleynaa lalhudaa jecha jiru kana lalbayaanu jennee fasaruu dandeenyaa jedhan. Lalbayaanu jechuun ibsuun jeemma. Dhuguma hamtuu fi toltuu adda ibsuun nurratti, yookiin yoo wa inna aleynaa nurratti, lalhudaa jechuun nama tokko qaceelchuun karaa sirrii irratti jechuudha. Akkasuma maatiis wal idlaalu jechuu bakka sanatti ni beekama jechuuf hambise. Jallisuunis numarraa ijeemma. Hundinuu harka keenya jirti. Yaa Rabbi nun jallisin jaa afirraa na kadhadhaa jeemma. Yaa Rabbi nu qaceelchi jaa qaceelloo narra barbaada jechuu jira Rabbiini. Wa inna lanaa nuufi lalaakhirata jechuun aakhiraanii fi waluulaa jechuun addunyaanis yaa. Aakhiraa jechuun isii boodaa jechuu. Uulaa jechuun ammoo isii jalqabaa jechuu magaa addunyaadha. Faanzartukum jechuun isin sodaachise ani, naaran talazzaa jechuun ibidda belbeltuu taate san, ibidda qabsiifamtuu taate san isin sodaachise. Firraa eegaadha. Laa yaslaa isii san hin seenu illa lashqaa jechuun nama hoongawaa malee. Nama jallaa namaa malee namni biraan seenu. Warruma kafree seenaa bar alladhii kazzaba muumintoonni hon seenuu ree. Seenuu tan amma nuti keessatti abadu godhamuu baaneetimma Rabbiin. Dhuguma usaanni muumintootaatiis tokko tokko ni seena. Warri asirratti badii hojjetee muslima ta'uu wajjin ka badii hojjete yoo Rabbiin dhiifama godhuu baate seenuun isaa seena. Kun immaa laa yaslaa isiidhatti hin qaqamu jechuudha. Tasliyaan tun maal jechuudha itti qaqamuudha. Muumintoonni immoo waan quma dilii isaanii san seenanii keessaa baan dhuguma. Warra keessatti hafu sanidha walitti qaqama jedhamu. Alladhii kazzaba inni sunuu ka kijibsiisee watawallaa ka garagale amantiirraa. Wasayujannabuhaa jechuun gana ibidda sanirraa fageeffama. Al-atqaa jechuun inni akkaan Rabbi sodaatu jechuudha. Yookiin hoo wanni kun reenjii irratti hundooyteetii jedhan. Jallina keessaas namarraa olii irratti hundooytee qaceelloo keessaas karraa olii irratti hundooytee lamaan san dubbatu jirtii aayannummaan asii tunuu. Laa yaslaa illa al-ashqaa hoggaa jiru isa akkaan jallate san dubbataa jira. Warra jidduu tanaan dubbanne jechuudha. Wasayujannabuhaa gana isii irraa fageeffama al atqaa jechuun inni akkaan Rabbi sodaatu akkasii sun warra azaaban seenne sani bakka guutumattu ka siraaxuma gubbaa dabraniidha jechuuf deemna jara lamaan reenjii irra jiru sani jechuudha. Alladhii yuutii inni sunuu ka kennu maalahu qabeenya isaa yatazakkaa jechuun ittiin qulqulleeffachuuf shirkiirraa diliirraa ittiin qulqulleeffachuuf. Ee dhuguma horiin ati kennattu diliirraa nama qulqulleessi. As-sadaqatu tutfi'ul khati'ata kamaa yutfi'ul maa'un naara jee ergamaan alayhi salaatu wassalaami. Sadaqaan dilii namaa tani dhaamsiti akka bishaan ibidda dhaamsanitti jee jechuudha. Aayanni tun keessaa eenyu dubbatu jirti? Abbaa Bakriiti. Sababa Abbaa Bakrii keessa buutee jedhan. Abbaan Bakrii Bilaal ibn Rabaah. Bilaal ibn Rabaa bilisoomsinaani maallaqa guddaa irra gannaqee jechuudha. Umayyata ibn Khalaf inni maallaqa niin kenna jennaan gatiitti ol kaase jedhan. Gatii tanan kafalu jee silaa amma innummaanu. Abbaan Bakriitis maallaqa laallee irra dhadhawateetuma bite jedhan isa bakka. Bitee hoggusuma bilisoomsee wannummaan inni akkana godheefu waatu bira jiraa jedhaniini. Kun ayataa ganaa dubbachuu deema. Wamaa li'ahadiin jechuun nam tokkolleedhaaf hin taane. Yookiin yoo wamaa li'ahadin nam tokkollee kan hin jirre inda'uu jechuun isa san biratti min ni'matin tujza galanni kafalamtu hin jirtu jechuu wagma. Bilaaliitiitu isa kana biraa galata qaba. Tanaaf maalla guddaa kana baase malee lafaa miti jee mushriktoonni. Sababaa san itti Rabbiin wamaa li'ahadin indahu jee. Kan nam tokkolleedhaaf hin ta'in indahu isa biratti min ni'matin jechuun galanni tujzaa jechuun kafalamtu. Harka biraan qabu jechuu bakka Bilaal ammaa. Bilaal isa biraa harki inni qabu hin jiru. Illa ibtighaa'a wajhi rabbihil a'laa jechuun fuula Rabbii isaa ka ol aanaa ta'e san kajeeluu malee waan biraan qabu jechuudha. Wala sawfa yardaa jechuun gana jaalachuu ta'a galata Rabbiin isaa galchu. Yardaa jechuun mindaa Rabbiin waan kanarratti kafaluuf gana jaalachuu ta'a.